warri qabne immoo na dhaggeeffattu akkas jedha. Yesuus du'a isaa booddee immoo jiraata akka ta'e deddeebi'ee karaa mamsiifneen isaanitti of mul'isee jedha. Guyyaa 40 akka isaa argan godhe. Waa'ee mootummaa Waaqayyoos isaanitti hin dubbate. Isaanis isaan wajjin sutoo jiru abdii abbaan koo isiniif kenne isaan isinitti hime sana eeggadhaa malee Yerusaalemii hin ba'inaa jedhee isaan abboome. Itti dabalees Yohaannis bishaaniin cuubee isin garuu guyyaa baay'ee utuu hin turin hafuura qulqulluudhaan hin cuubamtuu jedha. Kutaadhuma kanarra kaanee itti fufnaa. Abdiidhaan eeggadhu waan jedhu irrattan dubbadha. Abdiidhaan eeggadhu. Kiristaan maal abdiidhaan eeggata? Maal abdata? Yoo eeggate hoo wanti inni eeggachuu qabu maaliin? Yoo eeggate hoo maaltu ta'aaf kan jedhu waan muraasa dubbadheen kadhannaa bal'aa kadhannaa. Abdiidhaan eeggadhu. Gooftaan Yesuus Kiristoos kutaa kana keessatti sagalee tokko yeroo inni dubbatu argina. Hojii ergamootaa kan caafe Luqaas. Luqaas immoo seenaansaa doktora yookiin ogeessa fayyaatii jedha seenaan. Nama dhuunfaadhaaf ergaa kana caafe namicha Teefiloos jedhamu tokkoof. Luqaas macaafa qulqulluu kanaa keessaa macaafota lama caafe tokko Luqaasidha tokko hojii ergamootaati. Kanaaf hojii ergamootaa kana jechuun hojii hafuurri qulqulluun keessatti hojjete karaa bartootaa seenaa waldaa kiristaanaa hari'atamarra ga'e akkamitti waldaan kiristaanaa akka babal'attee fi akkamitti hojii Waaqayyoo bartoota wajjin akkamitti akka hojjetaa ture macaafa guutummaatti ibsudha hojiin ergamootaa jechuudha. Kanaaf egaa Luqaas jecha gooftaa Yesuus dubbatee dhaggeeffatee duukaa bu'ee kutaa kana keessatti nuu caafa. Sagalee Waaqayyoo guyyaa hundumaa bara hundumaa haaraa hin moofa'u irra hin darbu gadi dhumaan adeemu humna qaba. Hin geeddar, hin fayyisa, du'aa kaasa, jaamaa bana, lamxii qulleessa. Kanaaf barri jaarraasaa daangaa kan hin qabne, dhuma kan hin qabne macaafa qulqulluudha. Gooftaan Yesuus waa'ee macaafa qulqulluu gaafa dubbatu laftiif samiin hin darbaa, dubbiin Waaqayyo garuu hin darbu jedhe. Kanaaf sagalee jiraataadha caafanni qulqullaa'an. Kanaaf egaa sagalee Waaqayyo gooftaan galgala kana kutaa kana keessa naa kenne ittiin akkas hin jajjabeessuuf Waaqayyo nama tokkotti akka dubbatu nan amana. Mee harka keessan ol kaasaati ani Waaqayyoon nan eeggadha jedhame. Gooftaan Yesuus Kiristoos fooniin biyya lafaa kana yeroo deddeebi'aa ture wangeela mootummaa Waaqayyoon lallabe. Waa'ee lafarraan lallabe. Ulfina lafarraan lallabe. Ulfina abbaasaa lallabaa ture. Kanaaf namoota gara yaada garaa geeddarannaatti fidaa ture Yesuus. Lallaba isaatiin namni baay'een qalbii geeddarateera. Lallaba isaatiin namni baay'een dhukkubarraa fayyeera. Lallaba isaatiin dinqiin garaagaraa hojjetamaa tureera. Kanaaf gooftaan Yesuus dubbii abbaan isaa itti kenne fidee dachee kanarratti namoota hedduutti wangeela lallabe. Kanaaf egaa ergama isaa gaafa raawwatu garuu akkuma caafame duutii isarratti geggeeffame. Akkamitti akka du'e akkamitti akka du'aa ka'e baay'een keessan beektu. Egaa kutaa kana keessatti Yesuus du'ee du'aa erga ka'ee booddee jedha. Jiraataa ta'uusaa warra kansaa ta'an, warra isa duukaa deeman, warra kaleessa inni biyya lafaa keessaa filate, keessumaa bartoota kan ta'an, isaan kanatti karaa garaagaraa ittoon mul'isaa tureedha. Gooftaan Yesuus du'ee du'aa ka'ee guyyaa 40 dachee kanarra deddeebi'aa ture. Guyyaa 40 san keessatti wangeela mootummaa Waaqaa lallabeedha. Mootummaa Waaqayyoo jiraachuu mootummaa Waaqayyoo lallabaa ture. Gooftaan akka lallabnuuf kan nutti himes wangeela mootummaa Waaqayyooti. Kanaaf egaa jiraataa ta'uusaa deddeebi'ee jedha. Karaan mamsiifneen karaan shakkamne jechuudha. Karaa garaagaraatiin namootatti mul'achaa ture. Nama hundatti mul'anne. Garuu bartootatti guyyaa 40 amma itti mul'atetti isaan barsiisaa ture. Itti himaa ture. Kanaaf keessumaa maal jedheeni erga guyyaa 40 kana godhee waa'ee mootummaa Waaqayyoos erga isaanitti dubbatee isaan wajjin utuu jiru abdii abbaan koo isiniif gale jedhe. Abdii isaaniif gale tokko jira. Yeroo gooftaan Yesuus bartoota gidduu jiru
waa'ee isaaniitiif Waaqayyo Abbaan Iyyesuusitti waan dubbate qaba. Humna isaanii kennuudhaaf ka'e tokko jira. Ameen. Iyyesuus gooftaadha. Mee ani abdiidhaan nan eeggadha jedhaa. Kanaaf abdii abbaan koo isinii galee isinii kenne isaan isinitti himee sana eeggadhaa malee Yerusaalem hin bayinaa jedhe. Jarri Yerusaalem keessa jiru laala. Ganaa deemuudhaaf jiru. Handaara lafaatti ganaa deemuuf jiru. Samaariyaan ganaa dura isaaniirra. Yihuudaan ganaa dura isaaniirra. Kanaaf humna fudhatan malee akka isaan hin baane gooftaan kutaa kana keessatti akeekkachiisaa jira. Kanaaf abdii abbaan koo isinii kenne san isa isinitti lallabaa ture. Waa'ee hafuura qulqulluu isa eeggadhaa malee hin bayinaa ittiin jechaa ture jechuudha. Kanaaf egaa maal jechuun barbaadeeti? Humna fudhattan malee tajaajiluun hin danda'amu. Humna fudhattan malee seexana mo'uu hin dandeessanii. Foon mo'uu hin dandeessanii. Biyya lafaa itti baatanii wangeela lallabdan kana lola keessara, wallaansoo keessara, jibba keessara, hariyatama keessa jira. Kanaaf isa waadaa isinii galame sana eeggadhaa jedhe. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf waa'ee eeggachuu kiristaanni abdiidhaan eeggachuu qaba. Maal eeggachuu qaba yoo jettan isa jalqaba warri barreeffattan isa isaa kakatame eeggachuu qaba kiristaan. Kakuu qabdu kakuun in eeggama. Waaqayyo isaanii kakateera siniifan ergaa. Yoo inni dhufe humna godhattu, hin dubbattu, hin faarfattu, hin lallabdu, raajii taatu, seexana baaftu, lamxii qulleessitu, du'aa kaastu inni jedhame sun yoo humnichi dhufee beektu. Kanaaf warri kakuu qabdan kakuu keessan eeggadhaa. Anamma kakuu Waaqayyo baay'ee natti dubbate qaba. Sinittis akka dubbate nan amana. Kakuu wal wajjin qabnu macaafni qulqulluun kan dubbate. Yesus Kiristoos akkuma isin argitan kanatti deebi'ee hin dhufa. Kuni kakuu nuu kakatame asuma keessa jira. Maal eeggachuu qabna? Isa jalqabaa kakuu keenya. Kakuun hin eegama. Al takka nuu kakatamee rakkinni nutti baay'ata. Otuma nuu kakatamu wal'aansoon nutti baay'ata. Sodaan nu qunnama. Raafamni nu qunnama. Garuu namni kakuu lollootti baay'atee iyyuu hin badu. Namni kakuu yoo jibbame iyyuu hin badu. Namni kakuu waan nyaatu waan dhugu yeroodhaaf waan itti jiraatu yoo dhabe iyyuu namni kakuu qabu darbee deema. Darbee lallaba. Darbee tajaajila. Darbee dubbata. Ergaan sinii qabu yoo jiraatu dhaloonni kakuu qabdan Waaqayyoon eegaa. Kakuu biyyaa kan nyaatu. Kakuu wangeelaa kan nyaatu. Kakuu addunyaaf kakatame kan nyaatu. Tokko anaaf sidaa warri eeggatan kakuutti baatu barana. Mee kakuu koottan baa jedhaa dubbaddaa. Eeyyee kakatee bira Waaqayyo. Waaqayyo namaa kakata. Gixxin godhee namaa kakata Waaqayyo. Namaa kakata. Kakatee bira abbootiidha. Abrahaamii kakataa ture. Saba isaatii kakataa ture. Lubootaa kakataa ture. Har'as Waaqayyo hin kakata. Akkuma kakate sii raawwata. Mee isa naa kakate naa raawwata jedhame. Eeyyee kakuu eeguu qabna. Waaqayyo waan abdachiise kakuudha. Yaa namoota kakuu ergaa kan sinirratti darbe waa'ee borii abdii kan sitti lallabame haizoo kan siin jedhame nama guddaa taata kan siin jedhame hojjetaa koo taata kan siin jedhame jabaadhu eegi kakuu keetti numa baata. Nama ilaala namni lamaas keessa raannan nagaa kakuu keettan si baasaa siin jedha Yesus. Ilaameen jedhi gaa'ii. Mee akkas jedhi mee kakuu koottan baa jedha. Eeyyee nuyi kakuu qabna. Saba kaan irraa kan adda nu godhu kakuu qabna nu. Israa'el saba kakuuti. Kanaaf Waaqayyo isa abbootaa kakate isa isaanii kakate yeroo keessatti bara keessatti raawwataaf. Dhugaan sinitti himaa Waaqayyo isa sii kakate utuu siin raawwatin sin ajjeesin. Ilaa sin eebbisa ol kaas harka kee isa sii dubbatame. Waa'ee keessa macaafa irratti raajame. Waa'ee keessa karaa nama dhuunfaa dubbatame. Utuu siin raawwatamin sin ajjeesu Yesus. Hallelujah. Mee namni tokko namni amanu kakuu nyaadha jedhimeeyyi. Ameen. Warri kakuu qabdan kakuu eegaa. Kakuuni yeroodhaaf waan gadi otoo kakuu qabdanii waan yeroodhaaf namaa gadi taatan ofitti fakkaachuu dandeessu. Garuu namni kakuu yoo lolli itti baay'ate, yoo falmiin itti baay'ate, yoo dhiibbaan irra jiraate iyyuu cabsee ba'ee deema gurba.
namni kakuun qabamu haalaan hin qabamu qabeenya dhabuun hin qabamu fira dhabuudhaan hin qabamu larraa dibaaya faashina biyya lafaan hin qabamu namni kakuu darbee deema darbee lallaba darbee dubbata darbee tajaajila warri kakuu qabdan lafa kakuu keessanii geessu jabaan heegi waaqayyo Daawitii kakachaa ture Daawit waan kakatameef eeggaa ture kanaaf abdii guutuudhaan waaqa eeggadhe jedhe mootiin si godhaadha Daawit kan itti dubbatame garuu waggaa dheeraa booda kan inni mootii ta'e har'a bara xinnannummaa kee har'a bara wallaalummaa kee har'a bara joora kee har'a bara duwwaa kee waan lafoonaa irratti sitti dubbachuu danda'a guyyaa tokko garuu kakuu kee addabaabayitti baasee sii raawwata biyyotoo argu mootonnotoo arganii xinnaanotoo argu hiyyeessotoo argu dureessotoo argu kakuu kee wajjin hin duutu kakuu kee si nyaachisa Yesus mekkasera kakuu koo jedhame argeen du'u jedha nyaadheen du'a jedha siif haa godhu Yesus utuu nyaatiin hin duutu ameen mekkaseri kakuu nyaadheen du'a jedhimeeyyi du'an oolani utuu kakuu nyaatiin garuu hin du'u an keessan hin beekan koo garuu akkas utuun kakuu koo nyaatiin hin du'u Yesus gooftaadha warri kakuu wayii qabdan jabaadha sin keessa jira humni waaqa nama kakuu si waadaa erga galee si fuudhee ba'a Yesus eeggachaan turee jedhe Daawit yooma mootii ta'a kan jedhu abbaa isaa gidduuttidha kan dibanni irratti dhangala'e hangafoota isaa gidduuttidha dibanni kan irra dhufe warra isa tuffatan warra isa qeqelan gidduuttidha hayyaanni waaqayyoo dibanni waaqayyoo dhadhaan ejersaa Daawit irratti kan dhangala'e garuu dibata kana baatee Saa'oliin ari'atamaa ture caakkaa keessa ari'atamaa ture yeroodhaaf namni kakuu hin ari'atama yeroodhaaf namni kakuu maatiin hin jibbama yeroodhaaf namni kakuu waldaadhanuu jibbamuu danda'a namni kakuu garuu guyyaa eegee dirree galataatti ba'a guyyaa eegee dirree ulfinaatti ba'a nama kakuu eessa jirta laata ergaan sii dabarsu irra lafa sii kakatame sana iruma geessaadha abdiidhaan maal eegganna kakuu keenya eegganna waaqayyo kakateefiidha ee'uudhaaf Daawiti firri sii kakatee si gana obboleessi sii kakatee si gana foonaadha koo'edha gommaa makiinaa natti ajaju'edha yoo nani kanan goone waaqayyo sirraan aanatti aloodhanii nama baay'ee si gane nama baay'ee si dhiise kaan wangeelanuu walii kakatee wal gane dubbatee dubbii isaa kan hin shaarre laalaa baatee nama hadiyaa ilmi waaqayyo isa jedhe si raawwata nama miti dubbiin jijjiiru haala kee laale marraa dibaa barana yaa waaqayyo ana wajjin namnas keessaa kakuu nyaatu haa dhalatu akka biyyaatti kakuun hin kakatama akka dhuunfaatti kakuun hin kakatama maqaa Yesus Kiristoosin waldaadhaaf kan kakatame biyyaaf kan kakatame nama dhuunfaaf kan kakatame sirratti haa raawwatu har'aa booda mee harka kee ol kaasi kakuu biyyaanatu nyaata jedha siif haa ta'u ameen biyya kana keessa naman kaasuun qaba inni jedhee kakate suni tokkoonaaf si haa kaasu raajotan kaasaa lallabdootan kaasaa faarfattootan kaasaa magaalaa jalduu keessaa lafa Oromiyaa irraa akkuma jedhe waan kakuu biyyaa kakate keessa nama kakuu sana hirmaatu si haa godhu Yesus hin kakateef abdii abbaan koo sinii kenna eeggadha waaqayyo waaqa nama abdachiisu haysoo sii jira haysoo sin gadu haysoo sin buusu namnoo si buuse barroo si buuse hiriyaayoo si buuse barnoonnoo si buuse qarshiyoo si buuse ani sin buusu si wajjinan jira eebban si godha biyyaaf taata namaaf taata nama baay'ee harka keetti fayyaa har'a dhukkubsattuu yoo taat har'a hiyyeessa yoo taat boru nama baay'ee harka keerraa nyaata jedhee waadaa sii galee si abdachiisee bakka biraa beellaman deemu waan isa sii dubbate sii raawwata mee ameen mee ani abdiin qaba jedhiyyiti haleluuyaa abdii qabna nuyi abdii jaan mul'atu miti abdiin keenya
abdiin ijaan mul'atu yeroodhaaf abdiin ijaan mul'atu hin bada hin xologa abdiin keenya iji namaan argine firriin argine qomoon hin argine saayintistoonni hin argine doktoroonni hin argine pirofeesaroonni hin argine kan si arge abdiin kee jireenya bara bara si eegaa jira biyyi waaqarraa si eegaa jira dhaalli bara bara abdiin kee jaani mul'atu garuu sii jira abdii qabna nuyi kanaaf ija dhiibnee lallabna kanaaf gammadaa deemna kanaaf duwwaa irratti faarsina kanaaf duwwaa irratti lallabna maal argatanii takkalatti gammadu warri jedhan nuyi abdii qabna isaan abdii hin qabane fira koo sittan hima bara namni birriin naanate bara namni riyaan naanate bara namni beekumsaan naanate bara namni aangoodhaan naanate bara namni qomoo lakkaa'uudhaan naanate waaqayyoon naanadhu abdii kee naanadhu inni immoo jireenya sii laata haleluuyaa inni abdii keeti Yesus abdiin jigne abdiin banne abdiin sabne abdiin moofamne abdii sittiin jijjiiramne abdii si jalaan jigne Yesuusidha abdiidhaan eegi kakuu kee abdiidhaan eegi yeroof nama guddanne fakkaachuu dandeessa yeroof nama darbee hin deemne namatti fakkaachuu dandeessa yeroof nama ergaan qabne nama mul'ata qabne nama ayyaanni irra hin jirre namatti fakkaachuu dandeessa isa namni siin jedhu nagayin isa haalli siin jedhu nagayin isa waanni siin jedhetu sii ta'a kakuun isa waanni namaan jedhedha seexanuu namatti kakataam yeroo tokko oolan ikii barana baase yoon isa barana baase mu harka duwwaan galcha maraacheen jedha waan immoo kakuu diinaa karaatti hambiseet nama kana tokkoffaan godhaa'edha hojiin tokkoffaa mul'ataan tokkoffaa tajaajilaan tokkoffaa diinni nama booddee si gochuu fedha kakuu waaqa garuu dura si gochuudha sii kakannaan akkuma diinni garaansaa gubatutti sii kakata ameen jedhame gaafa nuu kakatamu nama baay'ee taara waldaa taa'e maal isa galchamu namni tokko kakuu keenya dandeenye nama gurguddaadha baga nuu kakatame galgala kana waaqayyo abboo nama tokkoof isin kiruma kakata akka jedhee waan dabarsee si oofaa jedhe ila fudhadhu ergaa kana dabarsee si oofa ila kunuu kakuudha fudhadhu meeqa dabarsee si oofa jedhe Yesus maal eegganna kakuu keenya eegganna nuu kakatameera biyyi waaqarraa an keenya nuu kakatameera achitti galtu nuun jedheera nuu kakatameera isa kana warra kamtu dhufeetti galami xanaabsitutti gala warra waaqan beennatitti galamitu warra waaqa beekutitti gala warra isaaf jedhee ari'atame warra isaa jedhee jibbame warra isaa jedhee ciqilame warra isaa jedhee maqaan taanitti ba'e warra akkasii waan jireenya bara baraa qopheessuu deeme abdiin jiranuuf abdiin jira biyyi lafaa hin soba foon hin soba seexanni hin soba nuyi abdii qabna abdii abbaan koo isinii kenna waaqayyo maallaa kennuutti abdiidha nama birrii qabu caala nama abdii qabu caala nama digirii qabu caala nama abdii qabu caala nama goddanyaa gaarii qaburra nama abdii wangeelaa qabu caala nama viizaa biyya alaa qabu caala nama abdii qabu caala nama abbaa manaa gaarii qaburra nama abdii qabu caala oh haleluuyaa nama mindaa gaarii qaburra nama abdii qabu caala abdii qabda beentee ililchee ameen jedhiyyiiti meeqalatee badu waaqayyoon abdiin jira mana koo abdiin jira mana kee meeddiina keetti ani abdiin qaba jedhame namni kana hin jedhe nama of hin jaallannedha mee of qabadhu ani abdiin qaba jedhiya abdii qabne abdiin kutin eegi sin bayyiseedhe eegi sin eebbiseedhe eegi namaafas si godheedhe eegi hin ariifatin obsaatu kakuu nyaata warra eeggatutu humna fudhata warra eeggatutu dirree bal'aatti ba'a yeroof gad ilaalamta malee gaafa guyyaan ga'e warra of jalatti si ilaalan of cinaatti si argu of cinaa duwwaatti miti of gararraattu si argu hamma guyyaan ga'utti garuu kakuu baattee gatantaruu dandeessa kakuu otoo qabdu mandara keessa naanna'uu dandeessa gaafa guyyaan ga'e garuu warra si tuffatu dhufe harka keerraa nyaata haleluuyaa kakuu qaba gurbaa Yoosef kakuu isaa bira gaafa ga'u warri kalee tuffatan dhufanii gugguuban eenyu akka teessoorra jiruun beekan isaaf kakuun raawwate gaafa jarri dhuftee kuftu kakuun raawwate ergaan sii qaba gaafa ari'atamtus gaafa jaalatamtus kakuun raawwachaa jira me akkas jedhime inni naa kakatame irraawwatama jedhame
አመኑ ለበቃ ከኩኛችሁ በርባደታነን አመኑ hintaade hintaun jarin sinebisene eye waaqayyo na ebisadi amen eye biyata tajene eye biyafanta lallaba wangelata ta sinjene eye nanta parfatu ta sinjene eye nanta ya waaqayyo barakana kesa warakaku qabannu kash amen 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 enten kakudan jirat kakudan dedebia kaku qabnanu wada አባ መና ፋዳ መና ከወልት ደጅራችሁ ስማለ ቤቱ ዋዳ ገኛ ካኩ ኪዳን ቃል ኪዳን ከኘለም ኑፊ ኢየሱስ አባ ከወልት ዲደ ዲገሳት ዱዋሳት ካኩ ሃራ አገሰኒ ሃቲ መና በባም መና ዋዳ ወሊ ገዱ ሲንገዱ ሲኒዙ ዱዋ ብቻ ለራስ ራደባ ወሊ ጀረዲ ቃለባቲ ወልት ቃሊ በረበራ ወጅንጅራት innama yullo langar garba samana tarzabatu kakuninno ligaru siala danjito oh hallelujah yo jabate saegate yo jabate sademte hakuma sika kate sira wata yesus sinnisu sinjanna sinnisu biyaba sigoda jennam biyuma sigoda eggaddu garwat timu jamine eggad haribatena deminje de parpata nama baayya tarifate kay arifate kufe harifate mullate harifate lokate harina rifatina alonni baayyen kakusa kichutti of jala cire bilchaata seet of jala cire fit bilcheeffadha kakuu keessan kanamma irraa tureef bilchaachuuf malee baduuf seena kakuun kee bilchaatee dhufaa jira waaqayyo waggaadheen gaddaa sitti dubbachuu danda'a bara barreen gaddaa sitti dubbat torbee irraa sitti dubbate har'an gungumin waaqayyoon eegi isa siin jedhee hin raawwata maani bakka sagadu na dhufe garuu anaafu gaaffii ergaan qaba ammas na eeggadhu siifannu fajere yesus eegi waaqayyo eegi namoonni baay'een eeguu dadhaban kanaaf faarfannaa gadhiisan lallaba gadhiisan waldaa gadhiisan hayyaana waaqayyo jalaa badan ergaan sii qaba warri eeggattee dhaabattee kakuu nyaatan baatu ameen eebba nyaatan baddu ameen haleluuyaa mee waaqayyo nan eegeedhaame warri waaqayyoon eegan guyyaa tokko mirga argatu kakuu keenya eeggan lammaffaa maal eeggata kiristaanottan isa saagalame keessuma humna afura qulqulluu eeggatu ofirratti eega yeroon habdii waaqayyo galeef afura qulqulluudha kiristaan afura qulqulluu hin qabne kiristaana jedhamuu hin danda'u fakkeenyaaf dargaggeessa waggaa 18 ol gaafa darbu seerri biyya keenyaa mattaawwaqaa baafadhaa dargaggeessa taatee mattaawwaqaa hin qabdu taanaan rakkisaadha jechuudha eenyummaa amanaa kan mul'isu kan mirkaneessu jireenya amanaa keessatti iddoo olaanaa kan qabu saartifikeetti digirii baratte caalaa birri ati qabdu caalaa hafuura qulqulluu amanaan hafuura qulqulluuf keessaa hin qabne kan Kiristoos miti Roomee 8:9 laqaa dubbisa habdiin isaanii galame hafuura qulqulluu jarri barataniiru dubbii waaqayyoon guutamaniiru Iyesus isaan bira ture kan isaan lallabsiisu cubburraa kan isaan ittisu gara gaariitti kan isaan baasu hafuura qulqulluudha waan ta'eef hafuurri qulqulluun akkasinii dhufuuf eeggadhaa humni amanaa maali dhawattan maallaqa miti humni amanaa hafuura qulqulluudha humni raajiin ittiin tajaajilu raaju humni faarfataan ittiin faarfatu maali dhawattan nadaajiinsaa hafuura waaqayyooti makiina nu nadaajii malee socho'u miti amma nu foon keenya kun akka socho'u akka hojjetu kan godhe nyaata nu nyaanne bishaan nu dhumne hafuura keenya hafuura kan godhu namummaa keenya hafuura kan guddisaa deemu hafuura qulqulluu amantiitti kan nu cimsu hafuura qulqulluu cubburraa kan nu ittisu akka nu cubbuu jibbinu akka nu biyya lafaa jibbinu kan godhu hafuura qulqulluu akka nu hojii wangeelaa hojjennu kan godhu hafuura qulqulluu isa maaliif warra kaan waldaatti fiigsa warra kaan immoo waldaa keessaa gadi fiigsa wattan garaagarummaa isaa warra hafuura qabanii warra hafuura hin qabneedha jechuudha warri hafuura qulqulluu qabani yeroo hundumaa fuula waaqa barbaadu ganama sachumatti argitu guyyaa sachumatti argitu fannuma waaqayyoo jalatti argattu jara warra hafuura qulqulluu hin qabne garuu hin washaakkachiisan ta'an danda'ani
hin waaqessan danda'ani hin tajaajilan danda'ani hin tajaajilla oolan taalli isaanii humna hin qabu hin kadhanna jedhu kadhannaan isaanii humna hin qabu amma akka namni hunduu kadhatu beektu waaqa kan qabu hunduu hin kadhata amantii isaatiin garuu kadhannaan kadhata kan isa jajjisus yoo hafuurri waaqaa keessa raate hafuura waaqaan gaggeeffamaati maal godhaa jedha kadhadhaa jedha kadhannaa kan jechisiisu tajaajila kan jechisiisu argamsa hafuura waaqayyooti nama tajaajilurraa hafuurri waaqayyoo jiraannan namni fayya sirraa hafuurri waaqayyoo jiraannan jireenyi kee hin boqota keessi kee hin boqota yoo waaqeffattu hin boqotta kanaaf hafuuricha eeggadhaa jedhe maaliif lollala jira qorumsarra jira dhiibbanala jira wanti isin hidhala jira wanti isin dararu ala jira kan ittiin mo'achuu dandeessan hafuura qulqulluudha waan ta'eef eeggadhaa hin bayinaa jedhe hin bayinaa Yerusaalemi hamma warri iddoo aarsaa turuu dadhaban warra hafuura waaqayyoo seeran hin fudhan warri mana waaqayyoo keessa turuu hin dandeenye warra ayyaana waaqayyoo seeran hin fudhan galgala garagaruu sirratti hin dubbadha kan mana waaqaa keessa si dhaabu kan darbee addunyaatti akkaati lallabdu si godhu akkaati cimtee dhaabattu kan si godhu laarraa dibaaya biyyaa beebbaa akkaati taatu hafuura si godhu ol qabatta laata harka kee akkaati ofirraa haftee maatii kee harka qabdu biyya misoomsitu waldaa misoomsitu warra dhukkubsataan harka keetti akka fayyu kan godhu hafuura waaqayyooti ati hafuurri waaqaa sirra dhufnaan Yesuus sirratti ulfaata maqaa Yesuusiin guyyaa kanaa kaasee hafuurri kun sirratti lafaa dha'u dibami hafuura kanaan hafuura waaqayyoo namni hin qabne Yesuusin kabajuu hin danda'u Yesuusin lallabuu hin danda'u namoonni baay'een lallabni isaanii Yesuus miti namni maaliif Yesuusin lallaboottan warri hafuura Yesuus hin qabne Yesuus lallabuu hin danda'an namni hafuura Yesuus qabu garuu Yesuus lallaba ofiisaan lallabu baran lallabu shiroon lallabu gamoon lallabu konkolaataan lallabu Yesuus lallaba yoo hafuurichi dhufee maal gootu dhugaanaa baatu har'a waaqayyo dhaloota nyaatee duukkaasu dhaloota dhugaa ba'u dhaloota lallabu dhaloota raatu dhaloota mana isaa ijaaru kan akka Nahimiyaa kan akka Dibooraa kan akka Elsaayi kan dinqiin ittiin ta'u kan akka Iyyuu waaqa tolfamaa irratti kan dibaman waaqayyo warra akkasii ayyaana laata suuraa laata mootota dura dhaabatanii kan wangeela lallaban warra qaban warra hin qabne 666 fuuldura dhaabatanii wangeela kan lallaban waaqayyo gootota wangeelaa kaasa hafuurri waaqayyo dibee si haa kaasu ameen jedhi dibee si haa kaasu humni waaqayyo dibee si haa kaasu warri dheebottan ameen hafuura qulqulluu argachuu kan dandeessa yoo eeggatte si beela'eera si dheebodheera yaa hafuura waaqayyo eessa irta maalo yoo jette akka nama buddeen nyaachuudhaa taa'e buddeen foon eeggatu hafuura waaqayyo hin eeggatta taanan waldaa keessa yeroo jirtu otoo barattu utuu nagaddu utuu deemtu hafuura waaqa dheebotta taanan dhuguman sitti hima ergaa kana na harkaa fuudhi ati nama waaqayyooti darbitee biyyaa taata nama dheebuu hafuuraa qabdu dhaggeeffadhu sittan hima waaqayyo boru dabarsee mana isaa sitti kenna nama dheebuu hafuuraa qabdu dhaggeeffadhu boru waaqayyo saba isaa irratti si muuda biyya irratti si muuda rakkataadhaaf si muuda hiyyeessaaf si muuda isan qabneef si muuda warri ameenyatu si argatu hafuurri waaqa marraa tola bahadiya namni hafuura waaqayyoo qabu namni ayyaana waaqayyoo qabu yoo namaa gad hin ta'u haala gad hin ta'u hiriidha gad hin ta'u dhuguman sitti hima hafuura waaqayyoo fudhattee jooraan taatu hiyyeessan taatu nama namni itti qoosu hin taatu arga kee ol kaafadhu innaa kufu hoorraatii baadiyaa waaqayyoo nama hafuuraan tajaajilu nama hafuuraan deddeebi'u nama hafuuraan raatu nama hafuuraan lallabu maqaa Yesuus inni gudduudha dibii kaas dibii kaas ayyaanni kee irraa buufatu dibanni kee irraa buufatu haleluuyaa kan addunyaan qabdeen naamne biyyi lafaa kan qabeen naamne siyaasi kan qabeen naamne ejji qabee kan hin naamne kiyyoon foonii qabee kan hin naamne waaqayyo namoota akkasii nuufaa dibu hafuurri waaqayyo dibatadha hafuurri waaqayyo abbaa kennaa hundumaati hafuurri waaqaa si haa argatu ameen ihee manfas hafuurri kun sin arganne taanan kiristaana ta'uu kee shakki hafuurri kun si argachuu qaba dhugaan sitti hima hafuura kanan qabdu taanan akkamitti kadhatta akkamitti wangeela dubbista
Afuura kanan qabdu taanan haleluuyaa akkamitti jetta. Afuura kanan qabdu taanan faarfachuu akkamitti dandeessa. Yoo faarfachuu yaaltelle siin qajeelu. Yoo lallabuu yaaltelle siin qajeelu. Yoo afuura kana gara argatte garuu oola baadiyaa utuu dubbiin afaan kee keessaan bahin jawwee silaalee lafa dha'uu jalqaba. Gaaddidduu keetu nama fayyisa. Dafqa keetu hojii hojjeta. Du'aatu harka keetti ka'a. Lamxiitu siin qullaa. Siifani laafe waan dhibee si haa kaasu. Eeggatta taanan si argata Waaqayyo. Nama birrii eeggata. Nama ulfina biyya lafaa argachuu eeggata. Waa tokko sinitti hima Waaqayyo. Ayyaana koo eeggadhaa. Hafuura koo eeggadhaa. Naman eeggatinaa. Hiriyaan eeggatinaa. Barnootan eeggatinaa. Ayyaana koo eeggadhaa. Ani namaa gadi isinin godhu jedha Yesus. Haleluuyaa. Hin eeggatin beekumsa kee. Hin eeggatin goddanyaa kee. Hin eeggatin dhala kee. Namni tokko nama eeggata. Fira eeggata. Namni tokko moo waldaa eeggata. Waldaan nama na si shaarte si dhiisti. Ni si mindeessiti si haqxe. Yoo hafuurri Waaqaa sirra jiraate garuu gamanattis gamattis gaarattis goodattis nama filatamaa nama barbaadamaa nama Waaqa jedhamtee filatamta. Hafuurri Waaqayyoo humnaa siif haa dhufu. Ameen. Saamsoon dargaggeessa jedhamu. Hafuurri Waaqa gaafarra dhufu. Leenca caccabsa. Kabbaanno. Hafuuricha irra jira. Hafuurri Waaqayyoo Saamsoon nama jedhamu gaafa dhufu. Filisxeemota 1,000 mangaagaa harreetiin walirra naqeedha. የእግዚአብሔር መንፈስ ሲመጣ hafuurri Waaqayyoo gaafa sirra dhufu cubbuu mo'achuun salphaadha. Biyya lafaa mo'achuun salphaadha. Foon mo'achuun salphaadha. Budaa mo'achuun salphaadha. Dibdibii mo'achuun salphaadha. Maqaa Yesuus Kiristoosin mana Waaqaa keessa kan si dhaabu. Loorraa dibaaya. Jawween gaafa si arge kan yiyyisiisu. Dhukkubni gaafa si arge kan baqee deemu. Hafuurri Waaqayyoo si argatu har'aa booda. Eeggadhaa hafuura Waaqaa. Na argata jedhi eeggadhu. Na dabalama jedhi eeggadhu. Masaakoo bahadiyaa. Gabareen tokko yoomnaa roobaa eeggata ofirra ta'a. Gaafa waqtiin ga'u qotuudhaaf egaa. Boqqolloo qotuuf dinnicha qotuudhaaf. Bokkaa eeggata. Bokkaan buunaan ganama ka'e. Hin eeggata. Sin maal eeggattu waldaa keessatti? Maal eeggatta gaafa barattu? Namni iddoo fagootti of eege mandaratti of arge. Warri hafuura Waaqayyoo eeggate garuu mandara irratti of arge. Dirree lallabaa irratti of arge. Warri hafuura Waaqaa eeggatan sirriitti hima safaratti dhalattetti hin baddu jedhe Yesuus. Eeggadhaa Yerusaalemiin bayinaa hariibattanii jarjartanii dibamne jettanii dinqinnuu ta'e jettanii hin fiiginaa jechuudhaaf. Jarri kaleessa seexana baasteetti. Jarri kalee lamtiin harkatti fayyeera. Utuu Yesuus biraru maqaa isaatiin lallabanii dinqiin ta'eera. Maarree kana booda on ta'e lattuu ba'e jechuu hin danda'u ture. Garuu gooftaan maa'een hin bayinaa hin biikoo. Maa amma humnichi dhufuttee humnichi rakkina keessatti hin jabeessa. Lola keessatti hin cimsa. Maqaa Yesuus hin lola argitee baqattu miti. Kiristaana lola keessatti ibidda uffattee ayyaana uffatee wangeela lallabu waan dhibee nuuf haa kaasu. Rakkina keessa dhaabatanii dhugaa kan dubbatan. Hariyatama keessa dhaabatanii wangeela kan lallaban. Jibbama keessa dhaabatanii kan faarfatan. Naaqamuu keessa dhaabatanii dhugaa isaanii gale kan dubbatan. Waaqayyo ijoollee dubaraa, ijoollee dhiiraa nama laalanii kan hin deemne, bara laalanii kan hin deemne. Waaqayyo dhibee haa kaasu. Dhibee ishee haa kaasu Yesuus. Bara kana keessa dhaloonni darbee deemu dhaloota hafuura Waaqaa qabudha. Jaallattanis jibbitanis. Agalgaayina hafuura Waaqaa qabu darbee deema. Warri hin qabne amma hin calalamuu hin kufaa deemu. Waaqayyo hambisaa deema isaan. Warra ayyaana qaban, warra mul'ata qaban, warra ergaa qaban, warra faarfannaa qaban, warra barsiisii sirriin harka jiru, warra raajummaa sirriin harka jiru. Waaqayyo barana akka nama gingishaa keessa darbu, midhaan gingishaa keessa darbu akka kanatti calalee si baasa. Dirree hojiitti, dirree fayyinaatti, dirree tajaajilaatti kana booda hin hafa. Wal makaa deemuun hin hafa. Waan dirree tajaajilaatti si baasa. Hafuura qulqulluun ala tajaajiluuf yaaliin godhina. Utuun guutamin tajaajiluuf yaaliin godhina. Utuun dibamin tajaajiluuf yaaliin godhina. Sinitti meera. Makiinaan nadaajiin qabne socho'uu hin danda'u. Oodhiiman malee oodhiiman ganaa humna biraa gaafata. Amanaan ayyaana hin qabne, amanaan hafuura qulqulluu hin qabne tajaajiluun itti ulfaata. Yoo tajaajilayyuu dandeen dhaabatu hin gala. Hafuurri qulqulluun namoota amanan hundumaaf kennamu hin qaba. Fudhachuu qabdu beela'eera jechuu qabdu. Dheebodheera.
gooftaa bakka barbaade wanti biraa utuu nattafe afuura kee duwwaa argadhe dhaloota akkas jedhee kadhatu waan nu gidduudha dibee akkas. Hamma namni waan biraa kadhata. Maaloo yaa Waaqa haadha manaa bareeddu, mucaa bareedaa, mucaa bareeddu. Maaloo yaa Waaqa yuunivarsiitii nagalchi, achii na baasi maalla godhi. Kana duwwaa kadhata malee namni amma waa'ee afuura Waaqayyoo dhiiseera. Inni mataa dhukkubsate yaa Waaqayyo yoo mataa korra na fayyistaa duwwaadha. Afuura qulqulluu dheebotta taanaan afuurichi waan hundumaarra dablee si oofa. Ameen, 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 ameen. Kanaaf kan eeggattu maalidha wottan tokkoffaan kakuu keeti, lammaffaan humna afuura Waaqayyooti. Isa Waaqa biraa nu dhufu. Inni nu faarrayyuu warra eeggataniif. Hammam simatte. Hammam gaafa inni dhufu iddoo kennitaaf. Warri simachaartan lallaba afuura qulqulluu warri simachaartan jabaadhaa. Inni asitti fudhachaa jirtan kun guyyaa tokko achi ba'ee mul'ata. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Yoo lallaban kan irraa bareedu, yoo faarfatan kan irraa bareedu, yoo raajan kan irraa bareedu. Maaliif hootan namoonni akkasii warra ayyaana qaban, warra simboo qaban, namoota akkasii nu gidduudhaa dhibee kaasa. Warra hinaaffaa dhaa qaban safaratti gataa deema, warra hinaaffaa sirrii qaban, warra dheebuu afuuraa qaban, warra dheebuu lallabaa qaban, warra dheebuu raajummaa qaban, Waaqayyo nu gidduudhaa dhibee kaasaame. Ameen jettani. Warri dheebuu afuuraa qaban ta'anii nafan. Guddachaa deemu dabalaa deemu. Kuufadhu ayyaana fudhadhu, mul'ata fudhadhu, sagalee fudhadhu, faarfannaa fudhadhu, fudhadhu bakka yeroo hundumaa fudhadhu. Guyyaa tokko immoo kennita. Jabaadhu amma. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Namni tokko tajaajila hundi ishanii jireenya koo qabuu hin danda'u. Jireenya afuura qulqulluu yoo dhiise jechuu qabdu. Jireenya dhugaa jireenya sirrii kan si jiraachisu afuura Waaqayyooti. Tajaajila nuti taa'ellu miti jireenya sirrii kan nu jiraachisu. Afuura nuyi fudhanne jireenya sirrii nu jiraachisu. Jireenya dhugaa kan nu jiraachisu afuura nuyi fudhanne. Dhageessanii tokko afuura biyya lafaatitti gale, afuura fooniitti gale. Sanarraa kan ka'e Waaqaaf jiraachuu hin danda'an. Warri afuurri qulqulluun itti gale guyyaa Waaqayyoo eegu. Ameen jettanii. Lafatti lallaba waan itti hima. Biyyatti tajaajila waan itti hima. Ergama isaanii miti ergama Waaqayyoo ba'u. Maqaa Yesuusin warra akkasii ammas waan nu gidduudhaa haa kaasu. Keekeffadhu afuura qulqulluu qabaachuu kee. Gaafa lallabu namni fayya. Gaafa lallabu gaafa kadhadhu namni hiikama. Nagaan narra jira. Mul'ata qaba. Ayyaana qaba. Jennee tajaajilatti ba'uu qabna. Hamma ayyaana fudhattanitti humna fudhattanitti hin bayinaa. Lola jira, caba jira. Jechuu barbaade Yesuus. Kanaaf afuura qulqulluu malee naan ta'u jedha. Hojiin kun barnoonni kun yaa Waaqayyo afuura kee malee naan ta'u. Isaan kan afuura biraatiin hojjetu nu immoo afuurri keenya, afuurri Waaqayyoo keenya afuuran isaanii hin caala. Ameen hin jettu. Kana booda afuura qulqulluudhaan adeemta, afuura qulqulluun baratta, afuura qulqulluun lallabda, afuura qulqulluun raajja, afuura qulqulluun tajaajilta. Waaqayyo warra hinaaffaa dheebuu akkasii qaban biyya dalduu keessa, waldaa gannat keessa, dachee Oromiyaa irraa, dachee Itoophiyaa irraa warra dhugaan lallaban, warra dhugaan raajan, warra dhugaan barsiisan ammas Waaqayyo dhibee si haa kaasu. Sasadabbaaf isa dhuma. Maal eeggannaa abdiidhaan dhufaatii isaati. Mee harka keessa ol kaasaa Iyyasuusin nu fayyada. Asuma keessadha. Akkuma inni ol bahee jaan argitan deebi'ee dhufa. Hin eeggannan. Hamma inni dhufutti hin lallabne. Hamma inni dhufutti baradhu. Hamma inni dhufutti lallabe. Hamma inni dhufutti haayile. Hamma inni dhufu qulqullummaa kee eeggadhu. Ammuma inni dhufutti waan hundu. Rakkinni amma sirra lollammanni sirra jiru kun amma Yesuus dhufutti. Bakka guddinni kee hamma amma irra jirtutti miti. Hamma Yesuus dhufutti. Irma guddan tajaajilli darajee amma Yesuus dhufutti bakka. Malee bakka nagahee kana booda hin taa'iluu hin jedhamu hin jiru. Amma waldaan kiristaanaa xurataa nama baasuu qabde. Xurataan hin jiru mana Waaqaa. Hinuma taa'illa amma dhumaatti. Hinuma deemne, hinuma dubbanne, hinuma kadhanne, hinuma faarfanne, hinuma raanye, hinuma barsiifne. Hin dhufa Yesuus. Namni dhufaatii Yesuus itti dhaga'amu abdii kutataa miti abdii qabaata. Namni tokko abdii isaa dhumeera. Abdii kutate yaada waldaa deema abdiin qabu hin faarfata abdiin qabu. Nama akkasii ta'uu sinaa oolchu Waaqa. Utuu faarfattanii abdiin qabdan, utuu lallabdanii abdiin qabdan, waldaa deemtu abdiin qabdan, yaada jiraattu abdiin qabdan. Namni abdiin qabne homaa hin qabu. Sittimu namni abdiin qabne homaa hin qabu bakka. Abdiin qabdu taanaan homaayyuu hin qabdu duwwaa kee jira. Abdii namni qabu immoo jabaadha. Abdii qabaa biraa. Abdii qabna nus
Yesus keenya deebi'ee nu dhufa. Akka rakkannetti nafnu, akka beelofnetti nafnu, akka jibbamnetti nafnu, akka daarretti nafnu, akka boonyetti nafnu, akka duuba taanetti nafnu hin dhufa ulfinaan. Duumessa yaabbatee hin dhufa. Ergamoota kumaaf kittilaan hin dhufa. Abbaan firdii teessorra taa'ee hin dhufa. Warri dhugaan koo ukkaamame jettu dhugaa kee baasuudha hin dhufa. Warri narra rakkadhee lolannatti baay'ateettu lola sirraa cabsuuf hin dhufa. Jabaaddu amma dhumaatti eegi waan ni jira. Eeggadhu amma dhumaatti. Amma ji'a kanaatti asii eega, amma sa'aatii kanaatti asii eega duwwaan jedhin. Eegi amma inni dhufu. Eegi. Dubartoonni sun in eegani amma inni dhufu. Warri kaan immoo hin rafte. Walumaan rafan isaan sun qophaa'anii eeganii isaan kun immoo hin qophoofne itti dhufe. Gaafa dhaqanii waan biraa shamatatanii deebi'anii balballi cufame. Warri qophaa'anii eeggatanii hin butamu. Warri qophaa'anii eegan hin ba'u. Of qopheessa, ayyaanatti of qopheessa, hafuuraan of qopheessa. Guyyaa tajaajiltu hin beekamu, guyyaan lallabdu hin beekamu, guyyaan raajju hin beekamu, guyyaan namatti dhugaa baatu hin beekamu. Of eeggadhaa. Haleluuyaa. Jireenya keessan keessatti Waaqayyoon barbaaddadhaa. Ayyaana Waaqayyoo eeggadhaa. Guyyaa Waaqayyoo eeggadhaa. Gaafa sana waan ni balbala isinii banaa deema. Waaqayyo warra abdiidhaan isa eeggatanii ayyaana kenna. Kakuu raawwata. Inni isaanii mul'ata. Merkee kee ol kaasi fixeera. Akka waan jiruu kee irratti mul'atu nan kadhaa ol kaasi. Kana booda gaa'ila kee keessatti, barnoota kee keessatti, umurii si hafe keessatti, guyyoota dachee kanarraa jiraattu keessatti, wanta ati argaa jiraattu yoo jiraate Yesuus duwwaa siif haa ta'u. Ameen jedhi. Ulfina Waaqaa duwwaa siif haa ta'u. Eebba Waaqayyoo duwwaa siif haa ta'u. Ameen siif haa ta'u. Haleluuyaa. Sittaa mul'atu Yesuus. Yesuus laalaa tajaajili. Yesuus laalaa deddeebi. Yesuus laalaa kadhadhu. Waaqayyo abdii kee hin haareessa. Waaqayyo abdii kee hin jabeessa. Waaqayyo abdii kee lafa qabachiisa. Meel jennee dhaabanna. Laarraatoona mahadiyaa. Seey. Lorra bagatoona mahadiyaa. Lurdii kafeeniyamaa. Eewutti dubbatee laata Waaqayyo. Abdiidhaan na eegi. Eenyudhaan jedhee laata. Na eegi. Abdiidhaan eegi Waaqayyo. Dargaggoota. Wanti mana Waaqaa keessa si baasuudhaaf ba'u baay'eetiin hidhee dhufa. Jaalala Yesuus irraa adda si baasuudhaaf. Abdiidhaan eeggadhu mana Waaqaa keessatti guyyaan naa jira jechaa eeggadhu.